Ashama akkam jirtu daawwattoota channel YouTube Hussein HD jala jirtan hundi keessanga akkaataa TikTok bilbila irraa bade itti deeffattanu isin agarsiisaa jira. Akkaawuntii TikTok bilbila irraa remove goota yookaan immoo dingataan haqxan yookaan bilbila keessa irraa osoo bilbila wal jijjiirtanu TikTok akkaawuntii follow guddaa wajjin isin jala bade haala kamiin haala isin deeffachuu dandeessan karaa sirrii ta'een lakkoofsa bilbilaa akkasuma malee lakkoofsa bilbilaa kan paaswordii malee TikTok akkaawuntii bilbila irraa bade karaa salphaa ta'een deeffachuu dandeessu jechuudha. Haala kamiin haala isin deeffachuu dandeessan isin agarsiisa. Channel Hussein HD kana channel kan kokun kalammaffati channel kana ga subscribe kuma lama argadhen jira kuma lama dibshan argadhen jira video 30 takka jala maxxansin jira channel kana subscribe gochuu hin dagatana namoonni hanga wana subscribe hin godhin subscribe godhasin jira Hussein HD ma video yeroo dhaggeeffata like tuqun waa takkasin qarraa hin hirrisu yookaan immoo wantin isin irraa qannasu takka hin jiru like tuqudaan eegalaa isin jira video yeroo dhaggeeffatan gaa channel kun gaa channel kan ko lamaffaadha channel tokkoffaa Abduu Oro jedhee kan hin baneen jira channel kana subscribe gochuun dagatana isin jira TikTok bilbila irraa badiga haala kamiin keessin deeffachuu dandeessan. Play Store irraa download godhachuu qabdu jechuudha. Account TikTok download gootanii bilbila irraa qabaachuu qabdu. TikTok account kana irraa ni seentu jechuudha. TikTok account isin jala bade deeffachuudhaaf gaa account TikTok kana irraa eega seentu. Play Store irraa eega buufatanii account TikTok irra seenu an profile keessanii tuqxu harka mirgaan ni jira kan jalla kan namta takka yoo account lammaffaa qabaatan yookaan kabraa keessa qabaatan haala kanaan isin banaa jechuudha. Account lama yoo bilbila qabaatan jechuudha. Yoo moo hin qabaanne kan nama biraa haala kamiin isin bana yeroo isin haala kana keessa hin tanuga haala kanaan kan inni isin banu jechuudha. Kan namto tokko yeroo isin bantan haaraa hin banatin bilbila keessa waa takka hin qabaanne haala kanaan isin bana jechuudha. Kabraa jechuudha. Awwala account TikTok isin jala bade sana akkasuma username isa save ni godhattu jechuudha yookaan username jechuun maal jechuudha. Bakka search kaatu quranga account TikTok sana search ni asirratti wanni gootu jechuudha. Account TikTok sana maal gootu maqaa sana jechuudha maqaa TikTok itti manta yookaan username isa search gochuudhaan gaa fakkeenyaaf maqaa TikTok na jala bade yookaan account sana username isa arguudhaaf gaa jalani seentu username jechuun isa jala jiru kana copy godhattu jechuudha. Username kana copy godhattu fakkeenyaaf account kun bilbila keessa hin jiru waan ta'eef anko eegan copy godhee kee maalan godhaa username haala kanaan gaa TikTok irraa profile keessa eega seentanii account TikTok sana gaa deebisuun irratti yookaan username eega copy godhatanii kaatanii yoo password beektanis namoonni password TikTok beektan namoonni hin beekne illee jiraatan seera isaa karaalee ittiin deeffachuu dandeessan isin agarsiisaa jechuudha. Kabraa gaa haala kanaan eega dhuftanii geessanii ganjallaa kana ni mul'ata asirratti continue email kan jettu kana yeroo takka ni tuqachirra jechuudha. Continue email haala kanaan gaa eega seentanii ganjallaa kaa dhufuudhaan gaa login jedhee jira jechuudha. Asirratti gaa login kan jettu kun mallattoo diimtuu xiqqoo ni mul'atti login kan jettu kan ni tuqxa jechuudha. TikTok bilbilaan seenuu waan ta'eennaan login eega tuqxanii gaa asirratti use point or email kan jedhu kana point or email or username kan jedhu kana waa sadii use point akkasuma lakkoofsa bilbilaati keessin ittiin deeffachuu barbaadan jedhee isin gaafata jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa yoo beektan asirratti keessin galchitan lakkoofsa TikTok account sanaan baname yoo beektan asirratti galchitu jechuudha. Kabraa email amo yookaan username yoo dikata email TikTok sanaan baname jiru yoo beektan asirratti barreessitu jechuudha. Gmail account TikTok sanaan baname jiru Gmail account yoo beektan bakka kanatti naquudhaan keessin gara fuula duraa deemtu yoo Gmail account sanallee hin beekne username itti naqxu garuu waa lama isin gaafata jechuudha. Username TikTok sanaa eegatti naqxanii gara fuula duraa continue kan jedhe mallattoo diimaa tuquudhaan gara fuula duraa ni deemtu. Username TikTok eegatti naqxanii password TikTok sana beekuun isinirra jiraata jechuudha. Password TikTok sana yoo moo dhiqata haala moo Gmail account TikTok sanaan banamee jiru asirratti naquudhaan gaa account Gmail TikTok sanaan baname bakka kanatti naquudhaan gaa continue ni gootu jechuudha. Username ni deebi'a akkasuma hammallee TikTok account sana Gmail aan deebisuun deessu jechuudha. Email as jalatti naxxan kana gaa dhaxxanii koodii siddaniiftu Gmail account yookaan immoo Gmail bilbila keessa irraa garuu account Gmail bilbila irraa qabaachuu seenuudhaan gaa bukkeedhaan baatanii email irra seenuudhaan Gmail irraa koodii ni fiddu jechuudha. Koodii verification koodii isin erga isin ta'uu baruudhaaf koodii sana fiduudhaan bakka kanatti nannaa koodii TikTok nu erge sana jechuudha. Kana koodii itti naquudhaan gaa gara fuula duraa deemtu jechuudha. Koodii email irraa fiddanii itti naqxu isin ta'uu baruuf koodii email isin ergaa jechuudha. Haala kanaan gaa yeroo isin koodii itti naqxan takka tokko keessa isin galcha TikTok sana jechuudha. Yoo duraan password isaa hin beekne password isin hin gaafatu. Haala kanaan gara TikTok isin deebisan dubbatti jechuudha. Yeroo isin email irraa koodii fiddee itti naqxan. Username dha yeroo seentanullee akkasuma username password yoo beektan password TikTok sana yoo beektan yeruma sana fidee password yeroo isin itti naqxanu gara TikTok isin deebisa jechuudha. Yoo password hin beekne haala nama seenee ka'een haala nama ittiin seenee ka'ee jechuudha.
Gmail account itti naquudhaan email sanarraa koodii itti naquudhaan gaa TikTok badi deeffachuu dandeessu jechuudha. Karaa lamaani. Karaa inni tokkoffaan ammas nagarsee kee gaa TikTok deeffachuudhaaf username yoo beektan ta'e username copy godhachuudhaan karaa password deemuudhaan password TikTok yoo beektan itti naquudhaan inni kabraa immoo Gmail account yoo password hin beeknellee password yoo hin beekne email irratti koodii isin gara email account ittiin baname isin harka jiraachuu qaba jechuudha. Gmail ofirkaa hin qabda yoo ta'e lakkoofsa bilbilaa TikTok jala jiru sanaan ofirkaa qabaachuu qabdu jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa TikTok hin baname jechuudha. Kana haala kanaan yoo lakkoofsa bilbilaa qabaanne yoo Gmail hin qabaanne username dhaa fi password deeffachuu dandeessu. Username dhaa password yoo modiqata password TikTok hin beekne ta'e email ittiin banamee jiru sana deeffachuu dandeessu jechuudha. Account TikTok isin jala badee jechuudha. Osoo isin account follow guddaa qabu diqqata bilbila keessaa yoo haqxanii haala kanaan deeffachuu dandeessu jechuudha. Haala kanaan yoo haala kanaan itti fayyadamtan deeffachuu dandeessu. Viidiyoo kana akka namoota hedduu bira gahuuf like share gochuu hin dagatinaa. Ammallee account kana follow hin godhi yoo jiraattan TikTok kana follow godhaati. Akkasuma maamila ta'a isin jedha gaaffii qabattan komentii naakaa haala kana itti fayyadamaa viidiyoo like tuquu hin dagatinaa gaaffii qabattan komentii naakaa kutaa taanuun hanga walitti deemuutti nagaa